السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دفتوتا خينيا واسدي خا ميجا بايتي انترنتا خا اسن هدتن دفي اسن جلا فتو أكاتا اتي افرا هيتن اسن برسيفنا الربودا فيديو تنا لالتاني هقت امورتي وان سدين كان قونن ميجا بايتي انترنتا خا اسن هدتن دفي اسن جلا هندمو يرو ديرتو اسنيف ترو دندا جچودا واني سدين اما ولمان خلالو تا توقفادا فيسبوك جلا سنتني فيسبوك خيسن جلا سنتني دي سيتنجي بكا جتو تنرتي دوتني سيتنجي رتي هوغدو تنبودا مسكي ديبستني سيتنجي تنتويتني اوكي سيتنجي رتي هوغدو تن بيفا كانان سيتنجين كيسن خيسني بنا متاي چودا ميديا بكا چوتانا بكا ميديا چوتانا رتي غطويتني بكا ميديا جتوتانا رتي هوغا غطويتن فكينياف داتا سيفر خجو خنا رتي akkanatti irratti dhootanii itti aansuudhaan ammas viidiyoolee akka gartee ifiin viidiyoon hin banamne inni itti aanu viidiyoo hoggaa intarneetaa feesbuuka keessan seentan viidiyoolee ifiin akkatti osumaati ittiin banin viidiyoolee deemu kana dhaabsifta jechuudha. Silkiin keessan dura asirra yookaan wifi kayyoo kanarra yoo jiraate never auto play video kanarratti dhoota jechuudha. inni lammadaa play store dha. Play store keenya jala hogga seenne play store keenya jala seenna hogga jala seenne bakka huno suuraa bakka maqaa keenya email keenya jiru kanarratti gadhoonneti email keenya irratti dhoonna email irratti hogga dhoonne settingi jala seenna settingi jala hogga seenne networkii khajau kanarratti dhoonna networkii khajau kanarratti erga dhoonne booda auto update app khajau kanarratti dhoonna akka silkiin teenya appiilee adda addaa update godhuudhaaf appiilee silkii teenya irra jiran appilikeeshinoota adda addaa silkiin teenya akka hoggaa intarneeta nuti daataa keenya bannee updating goone ifiin yoo amma fakkeenyaaf asirra yookaan asirra jiraate wanni hidhataa jechuudha. Don't auto update khajau kanarratti asirratti dhoonne jechuudha. Itti aansuudhaan amma viidiyoo kana auto play viidiyoo khajuu kanas ni dhaabna jechuudha. Isa don't auto play videos khajau kanarratti dhootan jechuudha. Yookaan asirra jiraata amma keeysanii asirratti eega dhoonne booda miigaa baayitii qarshii keenyaa nuuf qusataa jechuudha. Inni sadaffaa fi kadhumaa YouTube keenya jala seennaa. Inni sadaffaa fi kadhumaa YouTube keenya jala seennee settingii jala seennaa general jennaani. As dhufnee playback in feed khajau kanarratti dhoonne isa kanas bifa kanaan akkatti of goona. As booda qarshiin keenya hogga itti guuttannee intarneeta bannee dafee nu jalaa dhumaa jettanii komachuun dhumatee jira jechuudha. Qarshiin keessan miigaa baayitiin isin hidhattan yeroo dheertuu isin tajaajiluu danda'a. Waan nu dhaggeeffataniif galatoomaa. Viidiyoolee barsiisoo adda addaa qabannee guyyaatti aanutti kan dhiyaannu ta'a. Subscribe, like, share gochuudhaan viidiyoon keenya kallattumaan akka gadhiifneen akka isin bira ga'u maatii ta'aadhaa nu hordofaa isiniin jenna. Waan nu dhaggeeffataniif galatooma.